شمال کمال تن داو تو ترمیا می دانی تو خودش هاتی کناف کم نشنید یونگ داسی ولی نترم گرنا بورنا آنامیوتی که موجنی سر نگدا بورنا متابو فچو فردا جلاتی کوتانی جلا گورو گدوما جلا چاجروم که موجنی کن سر نگدا کنارا و چی سوف گیوتا جات مالیف آچی ترس جد امیدرم که با سوادر اموتا کامنیکشنی آنامیورانو که گیواریو کندسیر گودین بورانا آنامیو گداموجین بورانا متا بوفا چو فردا جلا قوبتانی جلگورو گدوما جلا چو جران آدان جل گداموجی تونک سرن گدا ورومو بورانا تبر گداولی بونا یای رجل قبون وگو سدی سدی تین کمبی والی رفودون کجلا چو جرتیو تاو گداموجی یور امامیو اردا جلا قوبت جلا چو جرتیون گداموجی لوب جلو آگاتی جران وام بسسورا اکی گداموجیت اولا تکاری جدانی اولا خانا بسسور خباف میتی، الیلیتی فا باقلی انترکافت. دیبینه بری لفتی بریت خانه ام کم بیفو. گاف کم بیفو نه گلنسون. حال کم بله بری دیرا مال فا خانه. اولا مسوسو. اولا کم بی جد نی خدوب دیرا اید نی. دوب دیر جد چون خان. ای با یون گیال ما، الیلی والیم بان. کمیچ والی نونامی سادی. آبودی خاله چادی کمیچا الیلی. گدام موجین تونین اگر دجلا خنکو بات تربال لمسادی خلاکوب سیفتیو تاو جلتانان گویو جاتمولی فردم خانه جلا چون دودو بال لفت آهگر گلفا چون اچید دبلی گوبیفا چون جل گدام موجی تنکاو بافت تاو بوتین جلا واجر دیموت کامنیکشن آنامی وقتی من برارتی موسو سرلو خسابان اندو دوباتین سری اردال افرا کوبان اردال افرا یو خان سادی بول یو خان تو کوبل اردا کوبان باتی تو کو اردا کوبان باتی تو کجا فردا کوبان نه اردا ونی نکو بانون اولاد دور دم دیباجیو کنان کوبان داو تهنه داو گرگل کفتم دان سونسوم خانی رت جلتی اکری فوبان سونی جال جمران گوچان کوچو فجیل دیبینه سدیبوله مدالا مدال آبان تو سدیبولانی اکیا خانه چوفت گوچان کنود جیل سرنی مرسگدا خیسه بالی یو چو فوگا سدی سدی تین کجی جیرام تیو تاو بورنی ابا گدا جل کبا گدا یو گل گلو وگد ابشانی وجاتم سدی تین دور فلا چون آدو گر گرین کتین ابا گدا ترباتا می توکی سون بلو جیرا خاناف گدان رومو سرن بلچیز پریزیدانت امریکا لیو درسو بار امریکا پریزیدانت جل کبا جورج واشنگی تم فلتو تو رومو بورن ابا گدا خودانی لمی سون بلو دوبتا Iban akau matati romora tre ada dud afi nyuma sabicha dalam sisa skejer an hayoni university finfinne reja hora finfinne walini dud ani ganama bifa romo fi romia waliti hit unde bifa me jaramu kabas jer ani jerum Abdul Salam Hassan pelunan esnet. Oromon gafa fanka wetin chabe kase wanka buda bejadan hayot ni oromo. Chabinsi oromo ta bakota garagara teture ada duda fi enyumma oromo labamsisa asgehe jadan university finfinete barsisa kantan Dr. Asafata Faram. Wanini dabu wanka buda ba jechur, wansila kabuda ba jechur, biya daba jechur, ada isa sarba ma jechur, afa insa sarba ma jechur. مرگ دموکراسی گوتو سلک ابو اکثر نه گذاشت نیتی تیمبلو آبادی چور ولی سال لیت آبادی چار گراغر فعاتا گراغر فچا وان اگر تک کودنی بتو خانه دیوارن رول پلیسی سانیت باشانی نیتو کودن چور رمان تو لما فنفنر را گافچ آبی بکوتا گراغراتی ففچا او اردانجلافی سر نگذاشت چ آبی را کنجرانی مو یونیورسیتی فنفنت برسه کانتان Kulkulu jotim. Orang tu lama asyik capsani, serena sahijin capsani, kan garabalet, kan hararget, kan jimma, kalat ya dadat ya kafacau thasisani. Sibay biya sibay jadi kan orang tu lama serbes kan awal kabateti. Cabin si orang mumma asyik abe, serena gadasa caberra, egale arjala dadat jera finfinera, recha acikesa rechi hora finfinesa gudada. Sirni kuni chamnan orumuma chabe jechuda. Hora finfineti irrecha irrefatani galugofan gaha mitikanjiran hayotni kunin
hojii waan gara fuula duraatti irratti xiyyeeffatamuu qabus akeekanii jiru. Hojmaniin keenya hedduu wanni irratti xiyyeeffachuu qabu Oromiyaa ishee bara 1950 diigamte san deebisnee lafaa kaasnee ijaaruudha. Tokko kun maal ta'a? Mirga abbaa biyyummaa isaa kabachiisuu mirkaneessuu ta'a. Lama mirga dimokiraasii guutuu qabaachuu isaa anasii beekaa tokko malee akka uummanni kun waan isaaf ta'u federeeshinii haa ta'u konfedereeshinii haa ta'u yookaan immoo federaalizimii haa ta'u rifarendemii haa ta'u murteeffachuu danda'uu qabaa jechuudha. Sadii qabeenya isaa irratti abboomuu danda'uu qaba. Lafi isaa lafee isaati. Lafa isaa har'a maqaa amantiitiin saamamaa jira. Beekumsa duudhaa asii bade oromummaa asii bade hidda dhaloota oromoo asii bade ilmaan oromoo gullallee oromoo eekkaa oromoo ilmaan abbichuu kallattii adda addaatiin asii buqqaan kana horteen isaanii funaaname sirni isaanii asii bade sun deebi'ee immoo oromoo guutuu oromiyaa irraa as keessatti argamu walitti bifa hammateen bifa sirna oromoo qabu. Guutuu Oromiyaa irratti jiruun walhammateen hidhata gaarii qabuun akkaataa deebi'uun hojjechuu hojii guddaa gaafataa jechuun irreessa qofa miti. Irreeffatanii deemuun qofti gaan ta'u. Duudhaan Oromoo ganamaa bifa ammayyaawaa fi Oromootaa fi Oromiyaa walitti hidhuun deebisanii ijaaruun hawwata turizimiif oolchuun xiyyeeffannaan hojjetamuu qaba jedhanii jiru. Garuu nuti yaanuti wayita ceenu ammoo mana barumsaa sooressa jaarraa abbaa gadaa hundeessuuf harargee bahaanaa qarsaa magaalaa Wataritti sochiin eegalame. Sirna kanarratti namoonni waayimanneef yaada kennan sooressi jaarraa abbaa gadaa seenaa qabsoo Oromoo keessatti nama tokkummaa sabaaf hojjetaa turedha jedhan. Qabsoon sooressa jaarraa abbaa gadaa dhaloota qubeetiin galma gahaa akka jirtus himaniiru. Hudii Musaa. Harargee bahaanaa qarsaa magaalaa Wataritti mana barumsa sooressa jaarraa abbaa gadaa ijaaruuf sochiin eegalameeti jira. Sirna kanarratti seenaa qabsoo Oromoo keessatti sooressi jaarraa abbaa gadaa nama tokkummaa sabaa itichuuf hojjechaa ture ta'us himaniiti jiru. Akkuma beekamu sooressi jaarraa abbaa gadaa bara uummanni Oromoo kan kutaa biraa keessa jiru cunqursaa sirna gita bittaa nafxanyaatiin eenyummaa isaa wallaalee kutaadhaan wal qoodee moggaasa garaagaraatiin wal yaamaa turan san keessatti nuti saba Oromooti. Saba qulqulluudha. Saba guddaa biyya tana bira kutee Afrikaa tana bulchuu qabu jechuudhaan mul'ata qabu lafa kaayatee qabsootti nama seene. Sanirraa kan ka'e Oromoota kutaa biraa keessa jiran hayyoota if hin beeynallee deemee ati Oromoodha. Alagaatu maqaa keessarraa jijjiire malee ati Oromoodha. Lammii tanarraa dhalattee lammii tanaa si barsiisee lammii tanaaf hojjechuudha qabda jee hayyootaa fi qabsaa'ota Oromoo garaagaraa walitti qindeessee nama hojjechaa turedha. Namoonni Oromiyaa miidiyaa neetworkiif yaada isaanii kennan qabsoon kaleessa sooressi jaarraa abbaa gadaa qeerroo ganamaa hundeessuun eegale dhaloota qubeetiin galma ga'ee jijjiirama qabatamaa biyyattii keessatti fidaa akka jirus himaniiti jiru. Jaarraa abbaa gadaa qabsoo bilisummaa Oromoo qeerroo ganamaatiin eegale. Qeerroo ammaatiin xumuramtee jirti. Dirree kaleessaa abbootiin teenye irratti wareegamte dirreetti ajjeefamte kanarratti waa'ee jaarraa lalisuun bilisummaa keessaa isa tokko. Kanaaf bilisummaa akkanaa kana kunuunfachaa kaayyoo jaarraan qabsaawaa tureef dargaggoonni diinagdee irratti bobba'anii misooma biyyaa irratti bobba'anii biyya misoomsuu qaban jechuudha. Tokkummaa fi jaalalaan. Jaarraan abbaa gadaa kaayyoon isaa barnoota Oromoon barattee akka bilisoomtu gabrummaa jala akka baatu barnootaatu furmaataa yee waan kaa'ee jiruuf jecha qeerroon akka magaalaa Wataritti tokkummaa isiitiin qophii kanaas qopheessite koppoonis uumte horee qindeessitu hayyootaati wajjin wali qindoote qophii akkana fakkaatu kana dhiyeessitee jirti. Kaayyoo sooressi jaarraa abbaa gadaa qabsaa'eef galmaan ga'uun jijjiirama biyyattiin keessatti argamtu ceesisu akka ta'es hirmaattoonni sagantaa kanaa himaniiti jiran. Manni maree bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaa obbo Ahmed Buu kantiibaa itti aanaa gochuun muude. Manni marichaa yaa'a irreeffachiisaa jaaffaa bara hojii lammaffaa waameen obbo Ahmed Buhiin paartii Soomaalee Dimokiraatik Paartii irraa kantiibaa itti aanaa magaalaa Dirree Dhawaa gochuun kan muude.
Pati bitote sadar berai gale obo mahadi gire kantiba magala dere awataun tajajila turunisani niadetam. Hatau male gafi ango gadila kisudi he fachusani tu epsame. Obo Ahmed Buhi baka obo mahadi gire buun aka kantiba tih kan tajajilan taunis epsameram. Ya inkune debaletanis gafi ango gadila kisu hafi ya imana maricha obo Abdalla Ahmed Radi hati fissimachun baka saniti adefu. Addefat umam Mustafa Party ODP ra muderam mudam toni antuman hawasa magali chata jajilu akakabanifis amanan itkennameram Alotni ada hojiji jiramadina gde milke sudan do horachuk abajad and presidentini motumana noromiadrani obo junedine sadu obo junedine kana kandubatan hisirna e babaratota university college paradise valley rati aragamun hasa tasan eratidam abditofa balinan sanitim Umani bi yakana haladure jirenya foye hintane kesati ojile titikar kaisani tin salpat hojitamu dandaan Malak anama biro hojachisun aka cimna olanat ilalun Ugumma hiddu aka ingonfan nefgufuta ukan yada chisan ke summan kabaja eba kolleji university paradazi vali kantaan Prezidanti motummana no ormia durani obo junaddin saddo La milen tin samu isani kesati Wahunda hojachunan danda adajeru gabisun Milkaina dinagde bi yabar badamu rugom suraf hojachun dirka madajeru Adan hoji bi yatena malenji jiramun Hoji tu fanna. Shamizi orraranne hoji tisenu himbal fanna. Himbal fina. Hoji kabajutu nurejirata. Ummanni lafakana biyakana kesa odota wa ammallehi yumma kesa jira. Ada hoji tu fachun biya Kenya kesa jiru fi awasa Kenya kesa jiru. Kabenya biya tink abdu irra halan akka infaydamnef hura gudda akka ta es ibsanit chiro. Ilalchi kun ummani rakole isan kun namuf ofi isati furuf akka intatta fanni isan dange sawantef. Ada wakalaku irra yis akka dange faman isan ta sajechudan. Obojuna din saddo sirna ebba kanan baratote ebiham totaf damani tijuru. Amerika kesa ti principally DIY jedamutu jira. Do it yourself. Kajedamutu jira. Do it yourself. Baratone ar bifamtan bakka daktanit bakka hoji kesanitit akku fi kesani hojjatani agar siftan isinirra isinit damu barbada e bifamtoni kunin jirenya marsala mafa dirre hoji qormatile ejingud tame wajin wallanso cima fi milka ata igegesuf amu ma irra samu isani gama kanat qaru qabu jedanit jiru akku barnotan cimota tani injifattani gadibatan hoji danis cimota tani ummata kenna Ada hoji isa akka dagaagsatu taasisu isini rajirat. Hojjattani hojjachisu isini rajirat. Gabasa kinda if abdi tufa shasha manirra. Garodu Kenya Satumurati waita jenu amo ran basasota wajirati kaje dugalesa Amerika CIA fojjatan jedaman kulator bahidun isan kesa namota murasa murti duarati debarsuf kopa ushe beksiftem hato male namoni CIA basasan kan raniti tuanna jalo olfaman aka hinjirre da presidentini Amerika Donald Trump tora tutori sanirati kan barresani kuyo wario balena sagindeser Targeting Iran's nuclear supply network, but working for a rogue unit at the CIA. Iran, basastot America ojjatte jettu nam kudani torba qabun sunke sagari murti duati na dabu beksift. Ak ministeri nagen Iran jedu jare jajjisu mashak kaman kunchuf ode fanno waye nuclear dosal oltota tip dim gargararra dabati tik jiddu gale America yo khansiye walino jetani yo jettu. Bulchan guddan America Donald Trump wan Irano de sit gutu magutu so bishan in kam jechu wakad. Trump erga ful Twitter isa raqoreen oduun Iran jaajju sokan basaasot America 17 qamne jettu akumar mandur indeeke yohan tiyar America ofne qarmne jettu sun sob soballe khe sobadi tabu motumma na barre Iran tabachu jiru takkanum nam lillis qabeenyi Iran qoqobbi yohan murarra tolchine dukke nyaate jir akdan sat duudun daara tolchine bi Iran jidan tana yu khadattu goona jechuun daadat basaasot 17 shakkamun Iran qamne jettu hun cuflamu man raayyo taani waajir tikhbiyale America hojjachu shakkamani jiot 12 dabra kese da manje chon rangaz esotatim jar khan kesa namaga murti duati nakadab dimidiati mubatulle iran jari khunganto to khan namak sare tar kabanya to anta tefi akum ser islam khabiyatin timbultu murti duaba damnaje chon charra jefamu namot khana dunya labsit
namoonni kun hedduun horiin daalleffamani akkan godhamanii qajeel maddi oduuraan waajirri tikbiyyaalessa ameerikaa jiddugaleessa CIA namoota hangari beesse hojii baasii fayyaatiif viizaa gargara kennuufiin akka bitatti ragaa guutuu dhiyeeffachuu isaanii dhagaham. Akka riippoortarii BBC kasra naajii jedhutti mootummaan haasaan Ruwaanii dhiyootan dookumentarii televizyiiniin biyyattii qabattee gad baateen hanqinni mootummaan Ruwaanii basaastottoor intarneettii hadhiirra isaanitti duulan ofirra dhowwurra qaban waan diidessiteef jaroota hanqabanii seera dhiyeessuun isaanii mootummaa isaaniitti akka milkii guddootti ilaalamaa jedha. Kanaaf ammuma olool televizyiiniin irra iddoo hojjechuu jalqabu isaaniitti dubbata. Dhiyootan biyyitti Ayatollah Iran buufati doonii Biritaaniyaa Hormuz irra barbadeessu si taanse Iran Ameerikaaf Ingiliziin walitti diimessu qabaayyisa yoo ta'u wal tuttuqa siyaasaa kan nuukileerii qilixeeffachuun walitti agarsiifachuu jiraniin Iraaniif Ameerikaa yuuqee daratte hin deeqe walirra qaarisu doonii baddee labu galaana dhuftu walirra qabu jechi lafe nam cabsu waliin jechuu dabalate akkuma dansa walitti waaqifuu jiran. Became America's longest held hostage ever, targeting Iran. Daawwattoota weemman oduun sa'aatii kanaaf qabnu kanneen turan nu daawwachuu keessaniif galatoomaa qophiileen keenyattuuf.